Okay, qaanfatee maal goote? Okay. Hin qaanfatini. Maal qaanfataa? Saree ma Ayyo ishee. dhugumaa. Ati akkamitti akka jirta? Akkaawuntii nambarii kiyya qabattee garuu. Utuun amma kee biyya alaan deema jedhe maal sitti dhaga'ama? Ammuma kana kee. Gilsi ነው እኮ Gilsi እኮ ነው። Maal Haree salphaadha. Tell me. Osoo amma kee hin deematte moo? Haree kun salphaadha baay'ee bar. Booleen immoo si'oodha. Maachuu maachuu. Utuu ishee amma kee deematte moo? Kun baay'ee salphaadha jedhaa baran. Nan deema gaa yaada silkii koo naa Maal akka gurbeetta? Maal akka gurbeetta? Ati akkamitti akka jirta? Akkaawuntii nambarii kiyya qabattee garuu. Buukii kiyya lakkoofsa buukii kiyyaa qabattee. Maalan kun? Maallaqa itti naa ergita gaa. Footoo kaafatu. Mukkanya. Amma osoo amma kee biyyaa deematte moo? Foon al sama ishee bakka isin dhaga'u. Dhaga'amu. Kiristoos isin dhaga'u. Anuun dhaga'u sibiilii. Maal godha biyya alaati? Maal dalagdama? Maal Anuu si biyya Ameerikaa siin jaallu ammaan. Isaam. Yoo barbaade asirra UK asirra yuuftee Ingilizii bashannanta. Yoo barbaade asirra yuuftee Ameerikaa keessa bashannanta. Los Angeles. Asirra moo Itoophiyaa mana Bakka. Asirra Itoophiyaa. Bakka. Saniifuu Asirra moo Oromiyaa. siin iyyamuun. Bakka kufeera yaadi kee. Silaas hin deemu. Nan deema. Silaas hin deemu jedhe. Bashannana garuu deemuu dandeessu sin eeyyamne. Hin danda'ama miti. Dubaay irraa jalqaba bashannana. Baay'ee wayi tikeetti mureen jira torbee obsu keessa Dubaay deemna. Tikeetii jettan gooteeti. Boorsaa kee keessa rayi. Rakkoon qabu. Nama jira. Kunna kunna. Dubaay jira. Nama jira. Maaf fuute? Ishee godhu. Intala deeggaddaa waliin deemuuf itti? Cheeggodhu. Indee maal ishee goote? Ayishi yaasuu gurraa gaafa. Yaasuu gaafadhu. Gaafadhu. Yeroo darbe hayyuu fi beekeen mana barumsaa galanii turan ji'a lamaaf akkasitti barattoota Barumsi ji'a lamaan jira. ni jira maan jira. Maal? Korsii korsii jira miti. Short. Koorsii gabaabaa. Short time course. Galanii turanii akkasitti hayyuun 99ffaa baate. Beekaan immoo dhibba dhabe. Nagaamu. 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 Dhibba dhabe. Haa ta'u Waan wal. dhageessu. Akkasitti barsiisaan badhaasa kana ibsaa lachuutifu asumaan baafadhaa jeen. Akkasuma gara birraa. Sagaleen sargafa ba'e. Hayyuun 99ffaa baate inni immoo dhibba bahe. Mee kanarratti maaltu dhagameeti? Niis. Anu waan dhageenya gurra kee qabadheen ture. 99ffaa baate. Hayyuun immoo beekii caaltitti kottu. Waan salphaadha kun. Eeka. Indee nama Tokko waan qaldiidha. Tokko moo. Egaa as kan jiru obboleessa kiyyaa as kan jiru abbaa warraa kiyyaa. Okay. Nan dubbadda hanqima isheen dubbadhaan. Bakka dubbadhu. Isinis hanqima isaa dhaggeeffadhaa. Dubbaddatteedha. Maaf ni ilaalta? Maata naan galaan maxxanan dubbadda. Hin dubbatni hin jenne. Jetteetta. እና 99 bahuu kootti baay'een gammade. Abbaa warraa koo iyyuu gaafa mana galu Dhibba fayyadanis. abaaboo lakki abaaboo haganaaf kennuu qabu kabal'aanaaf kenne. Ani isas jaalladheen jira. እና 99ffaa immoo kilaasii tokko isa cirumaan taa'ee hin beeku. 70 gadi fa'aa kutaa gajjallaatti malee hamma kana 99 barataan daree tokko keessa taa'ee Taa'uun hin jiru. cirumaan hin beekamu. Hin jiru. Kanaaf hayyuun faa 99 hin baane. Hin Ayi beekamu. baate jirti. Ayyuu maal hin qaanfatanii kaasee okay. Maal ka Hin qaanfatanii. barataan yeroo ammas kan jiru. Isa koronaa bara koronaa kee bara Bakka kana lamatti godhanii ta'an keessa. Iddoo lama baasanii miti. Iddoo lama baasanii bara. 45 kaa. Hai. Miti. 44ffaa baate akkas taana. 44ffaa baate. Tadammir rakkoo. Wali dabarratti bara hayyuu dhiisi okay qaanfatee maal goote okay. Hin qaanfatini. Maal qaanfataa? Saree ma Hayyuu ishee. dhugumaa. Anafumaan siif falmaa maaloodha. Baay'ee kanaa wal qabatee mucaa tokko jira. Daa'imadha. Kutaa tokko barata beektaa? Waggaan isaa ja'a waan akkasii tureera gaa. 76ffaa ba'e. Yeroo sana barataan kutaa tokko keessa nama 90 maal ta'ee baratu beektaa durqaa yeroo elementary. 76ffaa ba'e. Fiigaa galee mucaan gammadee. Galee abbaa meeqa fa'aa naan 76ffaan ba'e. Akkamitti 76ffaa baata maaf tokkoffaa baata akkamittiin tokkoffaa ba'a nama mana keessaati. Nama 70 kana keessa akkamittiin tokkoffaa ba'a nama 76ffaan ba'e. Isa guddaatu waan qabdu. Guddaa kaasa booda abbaan teessisee 76ffaa ba'u jechuun dhuma ba'uudha. Warri tokkoffaa ba'anii hunda irratti tokkoffaa ba'uudha. Maal maal Ati jedhu. ma kan kan ibsi. Dhugumaan kee bira maal nu dabartama seenaa amma Kilaasii tokko seenaa maaltu fide? Seenaa dhiisi kan keemman tana. Egaa badhaasa fudhattee galte manatti. Tokkoon baay'een gammadee jira. Jaartii ta'e galtan. Okay. Baay'een gammadeen. Annis gammadeera jechuudha. Baay'een gammade sababni isaa nama 100tu kilaasii keenya keessa barataa jira. Egaa. Unkaan dassaadha baga baga gammadde. Adda. Qo'ate. Adda. Akkamitti namni 100 keessa qo'ata koronaan fixuuf moosin. Koronaan nu fixu immoo ho'aan nu fixu immoo nama Barsiisaadhaan. Inni barsiisaadha. Amma barsiisaan ta'e akkamitti Gaaffii gaafatamte seeraan. Erga barsiisaa ta'e Akkasuma deebisee. Gaaffii gaafatamte. Baratteettamoo hin baranne? Maal 99. Maaltu dhagameera? Dhibba baatee siif warra jaartii ta'e jennu. Gammachuu guddaa natti dhagahame. Gammachuu. Harka cabacabaa fi bakka harka cabacabaa fi. Sababni isaa maal akka ta'e beektaa? Akkamiin nama 100 keessaa inni tokkoffaa baare Dhibba. dhibbaffaan ba'uun qaba. Gammadeen jira wanti adda. Gammada jechuudha. Okay, saniifuu bakka baga gammadee. Maal isin sibsaba warra bilisiginnaa gootanii? Inni haa okay. Gaaffii xumuraatti qopheeffadheen jiraanii mammaaksa Oromooti. Mammaaksa kana itti guuttu jechuudha. Daash mulaan damaa danda'u nagaru. Gudi baalaa jette jaartiin bakka duwwaa gooteedha. Namni egaa. Gudi baalaa okay naannoodha naannootti garuu gargar ta'uu danda'a amma fakkeenyaaf inni kun Harargeedha. Inni kan Wallaggaatti kan beekanii gargar ta'uu danda'a garuu yoo beekte hin deebistaan. Gudii baalaa jette jaartiin bakka duwwaa hunduu taragateera. Mammaaksa Oromooti. Mammaaksa Oromooti. Ati kanaaf jira barbaadde. Ayyuunis deebisuu dandeessa. Beekaan beeka Alaaf jedhee isheedhaaf kenni qaba. Yaasuu beekuu isaan danda'a. Yaasuun beekuu dhiisuu danda'a iyyaalta garuu. Kan yaa. Kanaaf gaaffichi maal jedha seeti? Isinis deebisaa koomintii irratti barreessaa. Gudii baalaa jette jaartiin bakka duwwaan hudduu taragattee jedha. Itti fufi. Deebiisa. Yaasuun hin beeku nu gaafadhu. Eshi ayyu maal? Ayyuu yaalee. Sooftii. Miti. Never. Baala bakka inni Dhugaa isaa kenni. dubbachuuf makmaaksa hin beeku. Hin beektu? Garuu isa kana yoo yaalee fi. Hin beeku chuma jiru. Hin beeku jechuun hin beeku ragaa. Ayi nu yaali yaali. Baala hiddiiti. Lakki. Lakki. Bakka. Kanuma hin An deebisuu ree? Buqqeedha. Buqqee. Lakki. Buqqee yaadata kun cunnuree buqqee cunnuree kun buqqee yaadata. Ishii Gudii baalaa carraa kana beekaaf hin kennaa maal Amma saginaan. rakkoon qaba. Galatoomaa. Rakkoon qaba. beeku. Atis taa'e. Taa'ure. Gudii baalaa itti jaartiin gurgubbee hudduu Oh taragatte. waaw harka cabacabaa gurgubbee deebisaa. Doobbii yookaan gurgubbeedha. Beektaa gurgubbee baasee. Gurgubbee jechuun Beektaa? Doobbii. Dobbi. Inni beekee. Maal Doobbii kan nama nama gubu gubusan. sana beektaa? Isa bakka. Bakka isa Isa fuutee itti hudduu taragateetu gube. Gudii baalaa. Gudii baalaa itti. Jaartittiin safara keenya jirtu jaartittii waan Jaartii sun? Akkuma oduu ta'e hafee itti agaa. Waaqayyo koo. Eshi. Hudduu ta'e. Ayyuudha. Anadha. Namni isin keessaan gaafanne gaafa eenyudha? Yaasuudha. Ati Yaasuun gaafanneeti. Yaasuun gaafanne. Yaasu. Namoonni yeroo baay'ee maal kee jibbu quba qabdaa? Quba qabdaa. Namoonni waa'ee kiyya moo? Quba qabdaa. Waa'ee kiyya quba hin qabu garuu. Quba hin qaban jechuudha. Quba hin qabu bakka. Hin qabu. Qomaataadha jechuudha. Aaraan hin qaba quba. Shan hin qaba. Shan qaba. Shan gurguratee. Harka shan miila. Quba qabdaa itti barshi. Namni yeroo baay'ee wanta ittiin jajamu malee wanta ittiin jibbamu jaan beekne Hin beeku, ati ee. wanta ittiin jibbamtu hin beektaa namarraa wanta feedback siif ta'e. Hin beeku. Rabbi Garuu inni hin beeku. Ani yeroo baay'ee gartee maaliif nama ani amana ittiin defentti dhiyaadha. Openidha jechuudha. Banamaa wayiiti. Samii bana malala. Defentti dhiyaadha. Samii bana malala. Hoggaan nama san gartee dongorra tarkee Eshi. bakka dafee tanaara. gaaficha maal siin jedha? Namni maal sirriitti jibbaa jettee bara maal? Aarii kee ta'uu danda'a gaamma gaa. Jennu gartee waan san gartee namni gartee aarii kiyya gartee. Jibbuu danda'aadha malee isa riilii miti. An garuu si yaaru na gareen. Jechuun Anis argee hin beeku. Ji'a 6 7 8 9 10 ta'e kan si argee ituu Maal amma yoo waggaa itti maal taate amma jaarraa qabdee amma amma kana lakkooftu. guunne kaa humnaan hin guutaa hin guunne. Amma okay. Ituu taate. jechuun amma kana maal hin jibeeta isa kanaa gartee ta'uu danda'aadha malee gartee I'm not sure Okay. malee waan biraa. Carraan kun utuu anaaf kenname ta'e garuu Mee fidime? Maal kee jibbita? Namni maal kee jibba? hin beeku. Hin beekuudha deebiinsa. Hin beeku wanta inni irratti jibbu. An garuu waan sirraa jibbu nan beekaan. Maaloo mee fidi. Fidi. Maaloo. Itti mure. Ara jettee ara jedhe. Himeetta dhiire. Maaloo. Himure. Waan sirriitti jibbu. Simara shamarra si gaafatan diddu. Shamarra waggaa si gaafatan diddu kan naan. Baay'ee didde. Yoom hin dide qoy. Yoom hin dide dammoo hin didne bar. Amma maal jettee gaafa Haa dideera lakkaan. Eshi. Akkasi gaa. Garuu asumaan yaada kee maal jechuu barbaadini namni yeroo baay'ee dadhabina keessatti ni himu. Gaafa dadhabni kee tokko mul'atu gaaf tokko block yookaan immoo ignore si gochuun ala dadhabni kee kana utuu akkas goote gaariidha namni jedhee namni ammaa nama sirreessuu irratti baay'ee gadi gajjallaa sana jira waan ta'eef daawwattoonni Iyyaasuu Birraas asumaan kanan isiniin jechuu barbaadu warreen yaadaan namni hundumtuu sammuu tokko hin qabu mitiree sammuu Sirriidha, hundumni keenya iyyuu dandeettiin sammuu keenya garaa gara waan ta'eef namni gaafa wanti tokko itti gadi bu'u Jajjabeessanii fidanii line isa sirriirra galchuun yaada bareedaadha dheen fudhadha. Kanuma gaa. Ariif na. Dhugaatti baay'ee. Thank you. Anaaf. Kolfee kun na cabaccabe. An cimsuma kan jibbeen. Wayitti na jedha beektaa waa'ee jedha. Hin cabacabina. Maal? Sibsabaan natti sibsabaa iji kiyya oduu na dhufa gaas rukutaa arga. Walgahii Eenyu daddabare? anadha. Ishi gaafa. Ayyuun gaafadha ammaan. Oh my God. Ayyuuni Jaarsi isaa gaafata gaa. Diraama bareedaa tokko hojjetaa jirti. Characteriin isa kan maqaan Cunnuree jedhamtu sana bakka buutee hojjetaa jirta. Cunnuree irratti maal jibbitaa, maal immoo irratti jaallata? Dhugaa dubbachuuf Cunnuree baay'ee natti tolti, baay'een ishee jaalladha. Umurii dheeraa naa jiraadha. Cunnuree. Laangalee. Laangalee cunnuree. Wabbee kana. Cunnureen faaraadha maal jechichi, faaraatu hin taane baadiyyummaan ishee hin amantu. Waan namni Sun itti sun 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 ishee na aarsa bagaa. Waan namni itti himu namantu. Gittir jetti, bakka wanta akka ofii ishee sirrii taateetti dubbatti. Garuu isheen iddoo sana hin jirtu. Na sun sun ishee na aarsa. Utuu wanta hin beekne hin beeku jettee dubbin gootee amante carraan fooyya'uu ishee yookaan immoo carraan Daftee waa waa baruu. Qabachuun ishee baay'ee actively ilaalamuufii danda'a jedhee namana. Kanan baay'ee ishee jaalladhu immoo obbo Taayyeedhaan baay'ee jaallattina. Ammuma baadiyyummaan ishee baay'ee daffartee akka isheen hin dubbanne ishee godha. Yeroo baay'ee jechoota itti fayyadamu yookaan immoo actioniitiin agarsiisuu barbaaddi malee akka ijoollee magaalummaatiin bakka si jaalladha irratti itti maramtee Jaalalaan qabamtee jaalala ishee ibsachuu hin dandeenye. Sun ishee natti tola. Cunnuree farka rukutaa. Cunnuree. Cunnuree baay'een jaalladha. Garuu cunnureen ijoollee baadiyyaa yeroo ammaa kanaa miti. Warra duriiti. Cunnureen ijoollee baadiyyaa yeroo harmee kootii fa'i. Baay'eedhuma baadiyyummaa isa akkamii jirti fakkaate. Baadiyyaa isa du'aa keessa jirtiin. Dhugaan sin jedha, bara yeroo bara cunnuree keessa jechuudha. Ibsa maannoo bilbilli hin jiru. Bilbilumti kun bilbiluma gurratti galtee deeman kana gaafa jalqabu irraa agarte cunnuree maal jette? "Wayyoo, namichi kun hin maraate, namichi akkatti bareedu kun hin maraate, qalbii dabarse," jettee waan ishee yaaddootti fakkaata. Kophaa isaa zeeta. Bilbila daandii gubbaatti nama haasaa deemu agarte. Sababni isaa bara ishee keessa bilbilli hin jiru. Magaalaa dhuftee reefu bilbilli Itoophiyaa gala. Kanaaf faaraa du'aa keessa waan jirtuufi sana sana ishee baay'ee natti tolti. Baay'ee jaalladha. Egaa waan hundumatti immoo ifaadha bakka. Dubbii garaatti hin qabattu. Daftee si lolti, yeroo suma dagatti. Kanaaf baay'ee jaalladha jennureen. Garuu gaasuma wanta jechuu barbaadu, cunnuree jajjabeessuu barbaadu, baay'ee baadiyyummaa ture miti. Nutu yeroo baay'ee ofii keenya modernize goonee of ilaaluu barbaadnu yookaan immoo ammayyaa'ummaatti dafnee wanta akka globalization wajjin hin jirrutti of mul'isuu barbaannaa Tun malee. ammayyaa'in waan of waan ammayyoon of fakkeessina jechuudha. Definitely. Garuu nuti wanta beeknu fakkaanna. Garuu wanta beeknu fakkaachuun garuu beekna jechuu miti. Asumaan kanan jechuu barbaadu, warri cunnuree irratti baay'ee akkas jettee akkas goote jettanii feedback Baadiyyaa akkasii mataa qabdan amma hin jiru koo eessaa dhufe warri jedhaniif, fakkeenyaaf majorityn isaa cunnuree life sana keessa dabarseessi. Yaa, Right. Kanaaf eejii cunnuree immoo nama tilmaamuu dandeessanidha. Baay'ee fageessanii wanta ilaaluu hin dandeenyedha. Ibsaan hin jiru biyya keenya. Kobiliin dheengadda galee, bishaan dhiyoo galee. Kanaaf asumaan ergaa koo dabarfadhe. Thank you. Akkas jechuudha, aaritti oolumaa galatti yaada cunnuree jiraadhu inni. Namni kamiyyuu uumamumaan maaltu jira, dadhabina isaa dubbachuu hin barbaadu. Dadhabina isaa haasa'uu hin barbaadu. Fakkeenyaaf amma namni jaallatee footoo ka'ee Facebook gubbaatti post godhe sitti fakkaate jaallatee miti bara. Ani bareedee kolfee miidhageetu suuraa of kaasee post godha. Akka jechuun ani baay'ee turee jira, jireenya bareedaa keessa jira jedheetu uummata agarsiisaa jira. Garuu sana miti. Namichi suni sana miti. Jireenyi inni keessa jiru sana miti. Real dubbii dhugaa isaa namni kamiyyuu fuudhee Facebook gubbaatti, YouTube gubbaatti post hin godhu. Hin godhani. Sababni isaa uumamumaan namni mo'amuu waan hin barbaanneef. Kanadha. Galatoma. Galatooma. Galatooma. Ani immoo Abbataayee. hanga jirutti- Abbataayee, galatooma. Ani immoo obbo Taayee. Obbo Taayee. Ani taayee miti. Taayee naan jedhaan. Obbo Taayyeen hin jiran. Okay. Hin jiran. Hin jiran, nuuf nuuf. Obbo Taayyeen hin jiran. Cunnuree hin jirtu. Wabbee. Siin hin jenne, cunnureen hin jedhe yaatti maraatiin.